Maaloo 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 maal jennaaree waan hundumtuu maddadeera maallaqni maal nyaataree Minaan waddade, cunqurtiin waddade, qaara waddade, loomii waddade, qaaratu waddade, dinnichatu waddade, dinnichatu waddade, qaaratiitu waddade. Zarraba qaqqalti. Kanaafuu dinnichatu waddade, kaarotiitu waddade, maaloo waddade, hundumtuu waddade waddade. Kanaaf kabajamtoota maatii jaalalaa, nagaaf araarri lafa jirtaniif qixa jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u. Nagaa keessanii jirtu, fayyaadha. Illee jirra. Waaqayyo galata argatu. Egaa guyyaa kana sa'aatii kana baga geessani. Akkasittiin kun har'aa gabaa deemee qexadhee dhufe, waan namni isin ajaa'ibu kan hunda isaa warri ilaaltan qexee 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 ol qexee gadi qexee qaaraa na jalaa dhoksite shunkurtii mul'ata miti isinitti. Kanaaf akkasi. Kun immoo ulee kiyya ofirraa itti ofirraa haccisa. Kanaaf nagaadha jirtu, akkam fayyaa keessanii? Nagaadha, galata Waaqayyo, nullee jirra, baga jiraattani. Egaa asii waa jecha dhugaa dhugaa dubbatuudhani, akkam jirtu isin? Nagaadha, fayyaa. Kanaaf kabajamtoota maatii keenya warra taatan, lafa jirtan hundumaatti nagaan isiniif haa ta'u. Kanaaf haaraadhaan jiffachaa ittiin unnachaa. Kanaaf baay'ee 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 waddate, shunkurtiin waddate, dinnichi waddate, kaarotiin waddate. Abeet abeet, nama ajaa'iba! Kan ishii kanaati kan keessumatti nama aarsitu. Ishiin kun birii 15 taate tokkoo ishii. Maqaan isaa. Maqaan isaa loomii jedhama. Ishiin kun birrii 45 taate. 45. 45. Dhageessame, ishiin kun sadeen birrii 45 taate. Ishiin kun immoo xiqqoo ishii wayyaa. Mul'ata jechuudha. Ishiin kun waluma middibii ishii wajjin birrii 20 akkuma ta'etti ishii wayyaa. Inni kun akkaataa kanatti kan warri ilaaltan kun akkaataa kanatti harfi galanii warri jiran isinitti waan biraa akka fakkaan kun birrii 50 keessumaa wayyaa akkuma ta'ettu. Isaan kanas warra asitti argitan kun yoo xiqqaate kiiloo isaa birrii 100. Arrarrarrarrarrarra. Dadhabaan jira qo'a. Asii dugdana dhukkuba. Ati miti. Baasaatiin na ajjeese dugda. Kana dhugaa jira. Arsoo isinitti fakkaatin ximitiidha. Qophaa'aa jirra, ximitii kana dhugaa jirra. Dugda jabeeffachuudhaan egaa lammataa itti fufna gaafa. Jechuun ashuun keenya lafu ammas itti fufne, namni gaafa of qoqqoxxobee maal jedhee gaafa lafaa ka'e rakkoon dhalachuu dandeechi. Nuyis immoo of qoqopheechinee ittaan iddoo itti jaartini naa dubbii qottan isinii fufaa. Warra kana warra argitan kun kana booda obboleetto Tigisto akkanatti addaan kutuchiftana akkanatti. Addaan baqaqsitama, addaan kuchifta. Akkatti addaan baaqsite tokko. Guyyaa kanii tokko. Kuni ganama, kuni galgala, kun ammas bakka lama jira. Kuni boru ganama, kuni misaa irratti. Eeshi. Kun immoo boru ganama, kun immoo misaa irratti. Indee. Bakka waa gochuu hin dandeenye kan nuuroon kanumaan hin danda'amne baay'ee dabale shunkurtiin ishii tanallee yoo xiqqaatte yoo addaan baqaqse. Akkana yoo godhan malee hin danda'amne isiniin jedha. Baay'ee ulfaatee jira. Nuuroon ulfaatee jira shunkurtiin kuni birrii 100 gala. Kiiloo giraamni tokko birrii 100 galee. Nagada birrii dhibba meeqatama kun? Kun amma kaalkuleetii isaa gaafa hojjenne herreega isaa shunkurtiin kun kiiloo eshi 3 20 45 eshi 50 eshi 50 ida'u 143 43 300 400 fi tiraanspoortii malee 400 fi 400 fi 400 fi Afur bichaa. Hin dogoggorte. Aha. Dinnichuu meeqa? Shunkurtiin meeqa? Kaarotiin meeqa? 400. Shunkurtii kiiloo 3 miti kun? Kiiloo 3. Birrii 300. 300. Bara bade. Dinnicha. Birrii 13 ture naafa. 100. 50 50. Ahaa, dhugumaan dogoggore. Tiraanspoortii hojjenneen birrii 500 fi 545 ishiin kun. Waan miti kanaam. Waan ammi tana. Dur gisee bara keenya shilinkii 5 tun. Unachaa. Unachaa ta'anii dhuganii. Kanaaf. Kanaan dhuge. Oo. Lakkii mana dhugaa. Inni akkuma garaa gadi guddate. Kanaafuu akkasiin nuuroon hin dabale jara keenya. Nuuroon dabaleera namni immoo rakaseera. Maal jenna? Kanaafuu kun yoo biyya alaa deeman malee Itoophiyaa keessa jiraachuun xiqqoon ulfaata. Kanaafuu kana laalati. Kun irriiba na dhowwaa buleet herreega isaa maatii nyaataa warri maatii nyaataa ta'an. Kanaafuu ani jalatti kuffee fidee jalatti dadhabeen dhufee kanaaf gatiidhuma mana kiraa jiru hin gaafadhu. Gatiidhuma isa kana naa kaffala mana kiraa illee nan kaffaladha. Kanaaf share godhaa walitti maatii. Mucaan kun rakkatee dadhabeeraatii walitti maatii. Ani jalatti kufee qubni na bobba'ee ji'a meeqattan hojjedhee fide. Kanuma bichaadha isin jira kanuma bichaa haadharaa birriidhuma kanaa naa erga. Dhageessan mini sinan jaalladhaanu. Fayyaa ta'a. Nuura hin ulfaate dugda na kute gadi na qabe ximiixii na obaasee isiniin jedha.